Namni kun hundi imaama. Ilma kiyya fuudhee majliisa Sheekh Haawii bira fiduu. Amata 3 4 booda mucaan kiyya yoon an du'ellee takka mucaa kiyya hoggaan jiru kana ka isin dhaltan qofaamii beek. Abnaa'ul umma kanuma garaami. Ani odoo ilmoon horiin ilmoo namaa guddisaa ture. Odoon takkaan fuudhiin nama fuusisaa ture. Ijoollee tiyya waan jedhan umrumattuu hin qabu. An hundi ijoolluma tiyya ture. Bar dhuguman baana bar. Yoo yaaminuma maqaa gartee walii yaamuu taate malee Rabbitti sii kakadha ilmi kiyya Ammaarii fi ilmi shee Naasir na biratti wal qixatu. Abnaa'ul umma, abnaa'ul islaam hundi ilmaan kiyya. Ganda keenya keessaa ijoollee faxina fuunee garii gara hifzii quraanaa, garii gara majliisa ilmii nama boru minbara gandaa kana dhaalu yoo naa fi ati hin tolchine wallaahi akka itti nabi fuula dhayxu hin qabdu beeki. Akkasi beeka. Akkasi beeka. Ijoollee of jalaa fageessuu hin qabu imaamni. Darasaan fageessin, darasaan balaaleeffatin, darasaa ofi dhiyeessi duuba. Darasaan guuza keeti yoo ati wallaalte malee guuza keeti darasaan. Darasaan yoo maskootaniin ganda seena yoo je rakkoon ta darasichaati. Kanoo kanaame maskootaniin seena yoo je. Yoo hulaan seene immoo rakkoon qabu darasichi. Hiikaan kun isinii galee? Yoo hulaan dhufee seene wa'atul buyuuta min abwaabihaa imaama biraan dhufee sheekkota keenya imaama keenya yoo je ilma keeti irraa fayyadadhu ganda sii fayyada waan ati ju'uu sodaatte sirraa jaa'i. Inni waan sodaatu hin qabu. Kaambii dhawuu sodaate darasichaan dhawi. Maaliif sodaatte? Dhawi bakka san jiriti ka'e jeche haa dhawu. Maali sheekh hogga jee woo darasichaa jee wayyaa naa jettan ati yoo feete. Akkana hogganaami. Bar itti wallaallee bar. Itti wallaallee beek. Itti wallaaleen kana jeeshii rabbiin tolchee erge. Akkana hogganaami. Ilma keetii ergatuu wallaaliin. Mazinii galee. Maaliin biyya gorsaa ture. Magaalaa sana yoggaa jirru hojjettoota dubartiidhaa kan nama bira hojjetu hin jiru. Shaqqaalaa jedhanii isheen Naasir. Shagaalaan tuni baddaa tanaa buutee akka jiru dire dhawaa jirti. Beerri kun ni miidha gariin dubartiin tun ni miiti jedhu nama kana duuba. Ani dubartiitti muhaadaa hin dhagahi jeen duuba. Intalti mana kee hojjettu tun Carruma Rabbiin godhee ati haadha manaa si godhee isii hojjattuu godhe malee isii sirra bareedaa wajjin. Bar gariin akkasi. Gariin ta bira hojjattu tanaatu haadha manarra bareedaa beeki. Katabi nasiiba. Akka carraa taheen Rabbiin isii mana kee fide malee isii sirra bareedaa beeki. Akka Rabbiin boru ilmoo tee mana namaan geessine yoo jette intala tana kabajaa godhi kabajaa wajji jiraadhu. Maaliin ji'uu deemni beeytanii? Darasichi baraariin nuti ariinu kun ban nurraa jaba yeroo garii. Anu fi narra jabaa isin. Gibee gamatti namarra jabaa beeku. Asitti hin beeku malee. Darasichumti amma fiigu kun imaama salaachisurra isaa jabaa. Kitaabattis waa hundatti. Ganda gabaasa keenya sanitti. Maa ariita itti fayyadadhu nama kana. Hin fageessin uf jalaa. Horiin jabbiin jala hin jirre hin bareedu duuba. Horiin gurguddaan qofti gur'oon sangaan jiboonni xixiqqaan jala hin jirre horii mijanii beeki. Darasoota hin fageessin darasaa godhadhu. Soomana kana soomanuuf si bira dhufa anuun hin beeka darasaa godhadhu. Kottu abbaa nu salaachisi jedhi. Namni ati ergatte hammeenya hin qabu yoo kaleen seene hamammoo. Kanuma kanaafi. Yoo ati xiqqo dhiibbaa hammeessite, nama lamaa sadiin wal ta'eetuma maskoota kanaan cabsee seenaa, guyyaa san masgiinnillee ni girgiraawa duuba. Ni seenaa beeka akka seenullee ni beeka darasicha kun gaddaafaa qaba. Darasichi dhufee biyya gadiitti gaaf tokko hadiisa hime qomaan dhaabbatee bakka taaziyaati. Gabareen tana keessa gaddaafaa jira. Kana boo kaytaab maasha Allah. Akkana qomaan himaa gartee jedhan. Kabiirri immoo as jira ka gandaa. Lulluuqatu jira as jira. Amma dubbiin kun garam deema? Dubbiin bar isin qomaan hin himtan jechuudha bara amma maanaan isaa numaa bara. Qomaan himaa bar. Dhiiraa bar qomaan himaa. Kana booda rasaan jee bar. Ni aaree xiqqoo kabiirri kun. Dhagayaa jeen. Ani odoon kitaaban bananne afaan hin babbanu jeeni bar. Ee kitaaba banu. Amma sii galee kabiira ayilii qabu. An odoon kitaaba hin banne afaan hin babbanu jeen. Li'annoo kitaaba bannee dubbanna jechuudha. Garuma ganaame. Maal ta'e amma kabiirri kun? Kabiira darree Rabbi nun taasisin. Sheekha darree, imaama darree Rabbi nun taasisin. Tana naa qabaa gaa. Tana naa qabadhaa. Niin lallaban fakkaadha malee wahin dhaammatu jira duuba. Laaftuu fakkaata malee seenaan haasa'uu jira duuba. Imaama ganda keessanitti uumaa uf jala tolchaa ijoollee gandaa uumaa nama boru isinirraa dhaalu. Sheeyni aqlii qabu ilmi sulusa tokkoon gad taa'ee sulusaana darasarraa qaraa jedhu. Sheeyni aqlii qabu. Meeqan qubate? Sulusa tokkoon qubate. Sulusaana yoo? Darasicharraa qara'e. Darasichi katabatee fiiga. Hogga inni kirikkirii itti jabeesse mee ati akkam jetta jaan duuba. Hunoo akkana akkanaa bar sheekh irraa katabata. Baree tana duuba. Sheekh Abdulqaadir tokko nahwii xiqqoo qaqqaree warra Baalee gaara Kubbayyu. Odoo hadiisa sheekha tokkorraa qara'anuu Sheekh Muhammad Muusaa jedhaniini wanni tun iiraabni isii akkamii jee Sheekh Abdulqaadir. Ka xiqqoo xiqqoo qaree kun. Akkanaa jedhaniin sheeyni. A'aa akkasii mitii jee. Kana kanaafi ati teetifuu nahwii hin beeytu maaliif i'ii jettaa jeen sheeyni. Sheekha lakkii qaamuma kanaan na didee jeetu. Ni jira madrasichi gara lakkii numa beekaa beekaa hanga sana akka itti jiru sodaate malee kabajaa jira. Sheekha lakkii qaamuma kanaan na didee dhuga nahwillee hin beeku qaama kanaan na didee jeetu. Darasichi sheeyni darasichi sheeyni aqlii qabu ilmi harkuma tokkoon qubata. Harka lama yoo darasichumarraa qaraatu. Fidi mee taaliiqa keessan geetumarraa dabarfata. Khalaas. Qara'ee duuba. Imaama aqlii ta'uu qabu ta'uu hin feetanii? Ijoollee yoo mee dawaa isin silaa gurrattin isinii hima akkamittiin hima akkatti himuu na dhibe silaa isinittin hasaasatu. Xabi'aan dargaggeessaa kun yoo ati ufitti qabde ilma sii taya. Yoo dhiibde immoo aduwwii taatu. Sheeyticha kana hanga asii darbinuu numa ja'a duuba. Akkatti himuu na dhibe silaa gurra isin hasaasa. Wanni kanaa silaa akkatti hin himanii duuba. Yoo ufi qabdan hamma fedhe haa beeku wallaahi dhugaan si himaa beeku. Hamma fedhe haa beeku. Beekumsaa san hin argu abadan ilma isinii taatu. Yoo dhiibdan ammoo guyyaa tokko numa fonqolchina jedha namticha kanaas. Heddu nama fonqolchaa turtanii akka namni isin hin fonqolchine faraqaa tana duuba. Mihraaba imaama hedduu ariitanii beek ani isin hin beekaa beek. Hedduu ariitanii mee masgida irraa fudhattan. Ammoo ka isin ari'u akka isin itti hin dhufne. Tartiiba wallaallee ka nu ari'u akka hin dhufne duuba. Namticha abbatti aaqqii ta'ee abbaa isaa miidhee jaarsi du'uu didee guyyaa tokko harkisee hallayyaa qarree hallayyaa maal jenniin hallayyaa bowwaa gubbaan ga'e. Bowwaa gubbaan ga'ee jaarsi waywaatee yaa ilma kiyya.